Jaalala qixaadaa. Ciroo ciroo hunda bulfattee haadha babbaa ciroo ciroo keenya ta'uu kafaan hin gaabba ciroo ciroo arjooma keetu garaa koraasa ciroo ciroo kana martuu dhugaan si faarsa. Ati akkami ganda keenya sirriitti deddeebi'uu guddistee jirta. Awwa bar michoota kan ganda keessanii jaaladhe michoo ganda keessanii san Haa. san jaaladheetiin gaafa ganda keessan dhufu jira akkatti yeroo malee dhufutti. Hayi boo bar sun micoon bar akka malee bakka farriftuudha jaaniiru micoon. Boo isin nama nagayaate haadhaaf farristu malee. Haa akkaseedha. Eeboo warra amma dhaqeetiin haatii haadhaan maneera haatii farristuudha bakka ofirraa hin deebi'e. Hayi bakka kaa bar haadha taanaan kaa bar waannaan jaalala dura isuma laallee massi goonaati sodaatin boo. Boo micoo manaas gadi hin dhiisanii dhiisee warri manaas hedduu gadi hin baatu amma akkamii gabbaafnu duuba. Ijoollee manaati. Eeboo manaati. Hayi boo tana taatu amma galaafnaa fi mitun irra mari'annaa maal goota? Ayee bakka mee booda dee dhagaa. Mee gaa hundaafuu mee boodan siif dawwalaati. Booda dhufeetiin akka malaa goona. Bakka haa Ollaadhaa misilaa irraa naaf itta. waliif dawwallaan siin jeeboo. Ayyee meen badin. Hayi ishi. Ayyee ayyee. Guyyaa dura cidha akka wal garre mana moggaa xiqqoo hojii turre. Nu taphachiifne jaalala. Simbaana maali ganamaan? Boo akkamati? Nagaa. Fayyaa jirtaa? Fayyaa. Wani jirra kanoo akkanumatti sun fataa jechuun jirra baasuma. Awwa isin as deemu jiru. Hayi maal gootoo warra gamanaa safara gamanaa kanatti dhaqu deemta? Eeboo mucaa saayiba keetii san gartee Haa. ganda isaaniitti micoota akka jaaladhe boo. Hayi micoota akka jaaladhe. Gamana micoota akka jaalatte? Eeboo si biratti achi deema jeeti gaa. Aboo. Ganamaan mana isaanii biraan dabre jeeti. Bakka dhaqee biraan dabre dubareeffata. Fedhii miti dirqama na geesse chattaa jireenyaa sirraa na fageesse jiruu namarraa yaadni kee na baase akkaan jiruttu man jiru obase ergaan si jaalle erga na jaallatte onnee walakkaa erga na qubatte dhufuun jaalalaa na dura dhaabbate sammuu. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan. Fayyaadha. Nagaa. Kaanfooti. Ati ka eenyuuti? Amma an ka Abdallaati. Duuba eenyutti ajabdee dhufte? Saartuun takka mana erti. Saartuni. Eh Saarturraa maal gootati? bara hojii qaraana. Haa. Waa gaafachuuf. Ati ka hojii tuffisanii? Eh Saartuun tiyyatuun asii waan jirtu. Mana kana akka duuba baatee jirree fuuldura. Booda dhufuun ooltu booda deebii ilaali meeti. Ayyee ayyee. Booda deebii ilaali. Meen ba. Haa. Meeqa booda deebina. Deebinee dhufna. Ilma sharmuuxaa kan inni sasiin dhufee michootiin haqtaasisuu deema kan. Michoon tiyyoo itti irratti taphatanii sharmuuxicha balaa kan. Sharmuuxa ijoollee isa bakka. Deema sun tokko illee keessan michootiin hin tuytan sharmuuxa. Amma mee mucaa sana eessatti nagaraa? Mana isaanii silaa dhaqeetii yaamaman beeku. Mee qoy suuqii naannoo kanatti jalaan dhabamu dhaqee kun dhaqee kan. Fayyaa jirtaa? Fayyaa. Nagaa boo kunoo. Hayi sabab micoo sana akkam goote qo'eeti? Aboo maaliin godhatteeti amma mana isaaniitiin dhufe. Hayi. Haati taatu farristuu osoo isin kophee isii agaruutu mana hin jirtu naan jette. Haati moo? Eh Aboo dhiisee haati akkas taanaan isiin sun dhugumattuu farristuu farristuu turte duraan hin beekaara. Isiin isiin nama akkanaatii miti isii jechuun firraa eegi isiin haati jechuun namni akka isiin dhiyoo biraan jirtu an duraan hin beeka ganta sanii. Aboo duuba amma akkamiin godha duuba? Ati ammaan tana kan boosisee ni beekta micoo eeguudhaaf eeguu qofa wanni dandeessu eeguu qofa ulaa isaanii dura deeyte cal jettee gad batees hanga isiin mana keessaa gabbaatu nu san ta'uu baannaan eenyumattuu micoo horfachuu deessuuti. Akka saanaan dubaree nin ta'a rakkoo qabu. Yoo jaalatte garuu waan akka biraan si jafirraa waan akka isa fuudhu godhata. Si malee bilaa. Micoo wayii si godhate isaa illee ati akka rabbi si godhe bakka an si himuuti dhalaan ta biraan jirti yoo feete bira barbaadda sababa waan dhiisi birraa. Egaa micoo irraa muradhu eegatte fuuluma isaanii jala taa'e awwaan sun hin ta'in hin gartee fala tokkollee siin qabu maal ta'a. Bakka geettee fuukaa oo eeguun taate numa eena bakka ol deemeetiin eegata. Bakka eegi deemi micoo fuuluma jala dhaabbadhu eegi micoo fiiga. Silaa inni maraatti dhalaa birraa dhalaa biraan deemu deemi eegi bakka. Bakka deemeetu waan taa'e eega. Carraan kee eeguma qofa ee deemi eegi. Ayii ayii. Ay carraa nama. Amma namni hundinuu jechuun akkanuma gisee jaalatan jaalatan. Hundi isaanii akkanumatti akkanuma maraatee kanatti bummichaa kaanee yaan. Amma inni gara adeemee achi jala taa'ee eeguuti yommuu mucoo. Mucoo baachoo ulaa isaanii jala taa'ee jechuun deemee kana. Wayi wayi jaalala. Akkana gaa jaalala jaalala tana qabdi. Haadhaaf farriftu ammaa godhaaf silaa silaa dhaqeetiin itti mari'annaa fi bakka dhiistee hundaafuu inni achuma jala taa'ee eeggatu mucoo yoo eeggate malee fala biraa tokkollee hin qabu inni. Silaa asuman taa'a. Asuma taa'eetiin eegameeti. Gadilleen baatu isaarra. Waan biraa qabda harargee koonnee fi tiroo wallaggaa koo ibiddaan gubachaa yaa arsii koo fayyaan qaaba seetoo yaa jimmaa koo kolfaa koo daawwachaa yaa shawaa koo kolfii fayyaan ta'uu salaalee koo gubachaa tan koo lafaa.